tumaan jenne bar hotum tanis tumaan je bar amma gadi baha wallahi lazim ijoollee wallo warri guyyaa sadi waccisiisaa jirtan baada kana hoo isin dullaa irraa dhaabdan ofiif walitti dabar nutu walitti gadi baha akkuma wallotti ofumaa gadi baanee waltum kaleessa kan tura hin jarjarru jenne osoon ani tura guyyaa sadi afannaa jiru gadi baatanii tumuu jalqabdanii amma tuma sa'aatii ammaa kanarraa qabaatuma wallahi lazim waa lama bichaa irratti dalaga mucaa qoshaashaa diqaalaa nu keessatti dhalatee maqaa gandaati fi maqaa ustaazota meeqaa waa meeqa arrabsiise irratti hojjadha manduggoon keenya ummanni keenya akka ummata wallotti hoo isaa asitti dadhabdan haadha fi abbaa isaa biyyaa fuudha mana mootummaa mana hidhaa keekaa amata lama haa hidhamu sadi haa hidhamu hanga abbaan mootummaan itti farade mucaa san hiisisa haadha abbaa isaa wallahi lazim osoo anaayyuu hin taane nama ilma oromoo irraa maallaqa hawaalchise hidhuu qabdan ani haadha qaba haadha tiyya san hidhuu qabdan garuu ummata asirra deeme isin arrabsu wajjin namni tokko gastii ol seente waan nagaha dubbatti taanan ati walloo miti diqaalaa wallooti ati walloo miti diqaalaa wallooti jecha dhiira walloo sun taane nadhoo wallootu siin dhalle saniifu ummata kana mataa keetuma bakka agartanitti dullaa matarratti kaasa dullaa harka isaanii miila isaanii cabsa mataa isaanii diraa sikkiina gaafas wallahi walloon dubbattu jecha likkii walloo argiti dhugaa jirtu isinitti meetan jira dhugaa jirtu an takkaa isinitti himne walloo akka aarsiin si kabajju feeta akka aarsiin ganda keetitti hin buune feeta moo hin feetu wallahi hoo dhugaan ilmaan walloo ijoolleen aarsii jireenya isaaniitti maqaa walloo juu hin kaafnu jan warabbal ka'aba dullaa bichaadha jechuu hin dawwalinaa sa'a kana gaa dullaa bichaadha jechuu bakka argitanitti tumu bakka argitanitti caccabsu hin kabajamtan kana hin gootanii asirra yaatanii dhuftanii shaf itti gootanii naga barbaannamaa yoggaa san jalaa fuutanii hanga jirtan jarri kun isin arrabsuun dhiisu hanga jirtan jarri kun isin xiqqeessuun dhiisu amana hin kaasuan yeroo kana osoo dhibbaa dawwalte hangaan waanan dhufeef dubbadhee baafadhutti summii garaa keessa jiru hin kaasu jawwaala hin dawwalina aboo hin dawwalina yeroo nam asin nalaalti jirta hin kaasu amma taay hangaan waanan dhufeef yaada kiyya xumuran maal taate hoo nama tumuu feete hin tumtaa hin jarjarinii taay hin tumtaa miti hin tumtaa baada kana ajjeesutu siif haqqadame obboleessoo tumuu osoo hin taane hawaalchisutu siif haqqadame dhageesse dur dhufteeti tumtee shaf itti gootee udaan hage ofirratti jechisiistee gaddi amma edama waan jechisiisaa turtan beektu udaan ofirratti hage udaan tunarraa ajaa jechaa turemi amma dubbiin bakka udaan haguu dabarte amma udaan hin asiisina wallahi hoonni udaan hageeyyuu nyaachisa udaan hagisiin hin jenne nuyi ofiif jaalattee haddee jaadhu yaani wallahi udaan san nyaachisa gara gashaa nyaachisa lamuu udaan manni sida udaalee gara galee nyaatisan hasiisa hayyam min jiru ammanaan booda ijoollee aarsii walloon qabamtanii udaan adda wallahi deebitanii nyaattanii an dhugaan isinitti deebitanii garaa keessanitti nyaattan amma carraan isin qabdan hawwalu maallaqa buusu riyaala 50 ala xuur qochi carraa kana malee hin qabdan dhageessanii kan kana isinitti fide iluu fi hafarsoon dafanii raqima keessan miidiyaarra raqima isaanii gataa dhiisanii qabamtan yoo akka daftanitti dawwaltan jechuu akka dafanii garee isinii hidhan akka dafanii maallaqa walitti isinii buusanii akka wanti irra godhan wallahi lazim carraa kana bichaa qabdan maaliif jennaan jara jala yaa'utti jirtan dhibbatti ilmaan aarsi ilmaan sikoo fi mandoo jara deeggaruu jirtan namni tokkichi namni jarri kuni ganda keenya bakka bu'u maqaan xureessaa jiran gootota keenyaatu biyya keenya sheekota keenya arrabsaa jiran ummata kana arrabsinu hattuu takkitti ganda tokko keessa baate arrabsinaa jettanii duran dhaabbanneemi nuti sammoo abba tokkoyyuu addaan isiniin foonu ilmaan aarsi ilmaan sikoo fi mandoo hundi keessan hafarsoodha hundi keessan iluudha bakka isin agarretti isin garrafna bakka isin agarretti isin azzamna kun dhugaa jirtu kun amana wallahi lazim balaa isaantu isinitti dhale
بلا إسان إسنت لله نوتي متججا ما إيرا إلون كيسن إيرا حفرسون كيسن إيرا ما فك إيرت دبته وان إيرا ربريدو سنونو هنوجتشيف ما فك إيرت دبته وان إيرا ربريدو وان إيرت دلدو إسنين دلسيفن ما سعد الدنيا فرق من الدون غريشة تبيسة جارب غرير إلما ولونا جيسان إسنا كوما كبادا meeqatu dhufeenatti hatta feemesi keessan Suleymaantu dhufeenatti laata taajira meekunoo dhaggeeffadha takka Suleymaan akkana naan jee ilmaan wallootiin hin jenne ofan abdadda wareegamus jiraadhus of ta'itan dubbadhe malee namni abdii deemi dubbadhu jenjire nadhitti jechuu hafarso nadho waan akka dhiiratti dubbatte inni Oromoo dhagaha Oromoon kutaa tokko dhagaha Harargeen dhagaha Jimma fi Harargeetu gadi bayi dubbadhu siin jee Jimma fi Harargeetu of keessa albahi sinje maalifan Jimmaana dhaga injin maalifan Harargeena dhaga injin hinjiu jecha akka dhiirattan dubbadhe jiraadhus du'us afaan kiyyan na godhi malee Harargeen naan goone Jimmaan naan goone ilmoo bushtiidha diqaala ati dhiiraami bar osoo har'a walloo keessa warabbal kaaba ilmi tokko gadi bahee ofirratti udaan hageetan jira je wallahi ijoollee walloo waan daladde nutu beeka jechu garu ati qaba fidaadha obboleeso meeqatu hidharra tataa'u jira wallahi ammaan ul yaasa dhageesse ati afarso ati jechuun nadhoodha ati jechuun jaartiti ya wallahi hafarsoon jaartii abdii bilisummaa akka ta'e hojiinan isin agarsiisa wallahi lazim ati jaartiti ya nikaa kiyya ofirraa qabda dhageesse jaartii abdii bilisummaa hafarso maqaan kee inni gaafan si fuudhu warri kee itti si moggaasee naa kenne haloo dagaati aadde hafarso siin baana aadde hafarso haloo dagaa yee halime akka dhiiraa dubbadhume waan dhiirarraa mee ati dhiiraa hafarso halkan idana nama shanan gastii kanarratti sii fida ilma walloo nama lama dhaqinaa fidi gastii keetirratti وانا سرت دلقوا أغرتا وانا أتي ولو جت دبتا أرسي جي وانا أني سينا سرت دلقوا أغرتا جيتو ورب الكعبة همنا درا بر أبو أني وانا كيسة توري بر إنا ندبني مالي وان أمني ولو نرت دلقات ترتن بر من دبون كيني وان نرت دلقات ترتن سواق أني كيني وان نرت دلقات ترتن غرو بغا أرجتن وانا نجات ترتن هندي كيسن هم بيتا gaafan gadi bahee dubbadhu sareena godhaa turtan baaligee na godhaa turtan garuu dhugaa baga argitan akkaan ani naga jaaladhu akkaan ani biyettee nama tokko hudhaqeen tunne akkaan ganda namaa haadha namaa hin tunne baga argitan garuu ammoo kan ganda kiyya dhufu kan ummata kiyyatti dhufu wallahi gaafa mormi kiyya cite ilmaan walloodha ilmaan arsii gumaan gaafatina anatu muka huddutti naqa anatu sala gaafa isaan argatanii na kuchiisan akkam manni Oromoo dhagaha juumiti ilmaan wallootu waan abdii hin dubbatina walloonu jecha an akka kee dhagahi Jimmaanju dhagahi Harargeenju ofittan amana abdiin of taheetan dubbadha yaa ilmoo nadhoodha yaa ilmoo sharmuxa kan sababa keeti miskiinni meeqa dhumatu jecha warabbal kaaba hafarso hanga ati achirraa gastii sanirraa iyyuu dhiistu hoo dullaan ilmaan arsii irraa dhaabbate tu an abdiidhaami warabbal kaaba an abdiidhaamiti amma immoo dubbiin ishi durimi tumamuu osoo hin taane wallahi lazim hoon maallaqa siin hawwalchiisin hoon gaastirra si teessisee maallaqa haa guurruu namatu qabame siin jechisiisin an abdii miti itti fufna hojjadhu hin hojjanna akka dhiiratti hojjadhu hin hojjanna maal taatisi maasi kadhanna abobboleesso hojitti jijjiire hin rafini hin arbahini udaan huddurratti of hin gine gadi bayi hojii hojjadhu hojiin nu garsiisi maal taati diddaa miti anat hudduu ta'e keessi sale muxxee aayyoo itti darbee lola jechuun nama lolaaf haarayaa miti lola akkamitti akka lollus maal irratti akka lollus warra beekudha jecha warra hudduu irratti lolu osoo hin taane warra haqa ofirratti daangaa ofirratti lolu jecha nama haqa ofirratti daangaa ofirratti lolu malee walloon nama hudduu harreetti